Safuu Seeraa, Safuu Seeraa, Safuu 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 Seeraa, Safuu Seeraa, Safuu Seeraa, Safuu Seeraa, Safuu Seeraa, Safuu. Nagaaf nageenyi kabajnii fi jaalalli keenya bakka jirtanitti isinaa gahu kabajamtoota daawwattoota sagantaa Safuu Seeraa akkam jirtu. Sagantaa keenya Safuu Seeraa OBN sagalee uummataa fi tajaajilli beeksisaa fi bashannanaa zannaa sholaanii waliin ta'uudhaan qopheessanii isinii dhiyeessan kunoo qabannee dhiyaanneerra. Nu faana turtanii hanga xumura sagantaa keenyaatti sagantaa keenya akka daawwattan daawwachuu qofaa miti akka yaada irratti laattan kabaja guddaan isin affeerra. Ani zannaa sholaanii doorsis Lataa Zariyoonii fi Naa'ol Girmaa waliin jirra. Isinis bakka garaagaraa teessanii sagantaa keenya daawwattanii yaadaa fi gaaffii qabdan karaa lakkoofsa bilbila keenyaa foddaa televezyiinii keessan irratti argitan kanaan nu bilbilaa ergaa gabaabaas nu erguu dandeessu kabajamtoota daawwattoota keenya. Sagantaan Safuu Seeraa dhimma seeraa irratti hubannoo gahaa akka argattaniif. Kana malees immoo komiin qaamolee haqaa tokko tokkorra yoo jiraate akka ittiin wal sirreessinuuf, haqni akka hin dabne, haqni akka hin jallanne, haqni akka sororuuf, haqni abbaa haqaaf akka galuuf daandii wal qabsiisuuf sagantaa qophaa'u ta'uusaa hubattanii yeroo yaadas fiddanii gara keenya dhuftan kanuma hubattanii akka dhuftan kabajaan isin gaafanna. Dhimma mana murtii ga'ee deemsarra jiru yookaan immoo falmiirra jiru immoo gara komiitti yoo fiduu baattan baay'ee gaarii ta'a jechuudha miidiyaadha waan hin darbineef. Giddugaltummaan miidiyaa waan falmiirra jiru waan seeraa falmiirra jiru mana murtii jiru akka hin dhiyeessine waan nu dhorkuuf jechuudha. Amma ce'umsa kanaan booda gara qabxii itti aanutti dabarra. Qabxiin itti aanu inni jalqabaa odeeffannoo ta'a. Odeeffannoo keenya har'aatiin biyyi haqaan addunyaa irratti tokkoffaa taate eenyu jedhamtanii yoo gaafatamtan eenyu jettu laata? Bara kana keessa boorsaa, waaleetii qarshii baatuu, moobaayilaa fi ATM yookaan immoo meeshaaleen biroo gatii gurguddaa baasan takkaa nama harkaa ba'anii jennaan yookaan immoo gatanii deebi'een argadhaan waan yaadamu miti. Kan nama jalaa bade deebi'anii argachuun haafuuti. Kan nama harkaayyuu bara dhaanii harkaa buusuun heddummaate keessatti addunyaa kanarratti biyyi tokko garuu meeshaa fi horii nama jalaa bade namaaf deebisuun kan ishee qixxaatu hin jiru jedha gabaasni BBC. Magaalaan guddittii biyyattii kanaa uummata miiliyoona 14 qabdi. Uummata hanga kana baay'atu qabaattulleen bara 2018 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti waraqaan eenyummaa 500,000 fi 45,000 badan keessaa kan abbaasaaf osoo hin deebi'in hafe hin jiru. Namoonni waraqaan eenyummaa isaanii jalaa badee martinuu deebi'anii harka isaanii galeeraafi. Kana qofaa miti namoonni boorsaa yookaan immoo waaleetiin jalaa badee ture 100,000 fi 30,000 ta'an hundi isaaniiyyuu osoo wanti tokkollee keessaa jalaa hin fudhatamin isaaniif deebi'eera. Biyyattiin kun eenyu jettanii onneen isinirra ra'uu danda'a. Hin yaadda'inaa isinitti himna. Biyyi kun Jaappaan. Biyya Jaappaan keessatti wanti bade ni argama, kan dagatames ni yaadatama. Biyya biraatti namni horii yookaan immoo haqa namaa lafaa argee amanamummaadhaan yoo deebise oduu ta'a. Jaappaanitti garuu faallaa kanaatu oduu ta'a. Ogeessi xiinsammuu Kaasuku Barhens yeroo an San Francisco jiraataa turetti namni tokko waaleetii nama jalaa badee argee deebisee jechuudhaan oduu isaa TV irratti himamaayyuun ilaalaan ture jedha. Namni kan bade argee deebisee oduu gammachuu kan himsiisu ta'uunsaa sirriidha. Jaappaan keessatti garuu oduu waa'ee keessanii akka himamuuf kan argattan yookaan immoo kan argitan yookaan immoo dagatame hin deebisinaa jennee isin gorsuun barbaannu. Jaappaanonni meeshaa nama jalaa badee arganii kan deebisan gatii oolmaa isaaniif kafalamu barbaadanii miti. Meeshaa bade yeroo lafaa arganiyyuu poolisiitti kennanii
gara hojii isaaniitti deemu akka gabaasa BBC'tti. Poolisiin ammoo meeshaaleen argaman abbaa jalaa badee barbaaduudhaan ni deebisuufi eeganii yoo abbaan jalaa badee sun dhufuu baate garuu tajaajila alaa akka inni ta'u taasisu. Magaalaa Tookiyoo keessa garaagarummaa fageenya kiiloomeetira iskuweerii 100 keessatti buufatawwan poolisii xixiqqaa 97 ta'antu jira. Buufatawwan kanneen immoo koobaan jedhamu. Kana jechuun ammoo na jalaa badeera yookaan immoo lafaa argeeraa jechuun beeksisuuf baay'ee salphaadha. London yeroo deemtan immoo faallaa kanaan fageenyuma amma isinitti himne kanaan 11 qofaatu argama. Qondaaltonni poolisii Tookiyoo naamusaa fi kabaja namaaf qabaniin beekamu. Maanguddoota harka qabanii daandii akka isaan qaxxaamuran gargaaruutiin kan isaan qixxaatu yookaan immoo kan isaan gitu hin jiru. Lammiileen biyyattiis meeshaa yookaan qabeenya namaa lafaa argan akka poolisiitti galii godhan ni jajjabeeffamu. Kun naamusa yeroo ijoollummaa jiranirraa kaasee barachuu jalqabanirraa jedha gabaasni BBC. Maarreegaa waan lafaa argame waan namaatti bu'uu dhiisuun hannummaan xiqqeessa. Kana malees immoo na jalaa badeera na jalaa hatameera jedhanii gara mana murtii deemuudhaan qabeenyaa fi yeroo ofii qisaasuurraallee nama bilisoomsa waan ta'eef isa kana aadaa bareedaadha waan ta'eef fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Odeeffannoo kana toora intarneetii BBC irraa fuudhuudhaan hiikee kan qindeesse Lataa Zarihuun faana tura. Namoonni mana kireessitan yookaan immoo kan kireeffattanii jiraattan maaltu isin mudateera laata? Mudannoo keessan karaa lakkoofsa bilbila keenyaa sagaleedhaan akkasumas immoo karaa ergaa gabaabaa nu erguu dandeessu. Imeelii keenyaanis bal'istanii nu barreessuu dandeessu. Nuti garuu har'aaf diraamaa isin affeerra. Seerri safuu qaba, safuunis seera qaba. Bakka isaa garuu ittiin beekamti. Ittiin. Kunuunsaan namatti fakkaata. Toon akkasii. Hello? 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 Networkii maam. Hello? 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 Oh! Maldete? Hello? Oh! Maldete? Dhugaa moo dhuftanii? Siintala maannitti ganamaan mooraa koo jettu? Sagalee kee ilkaas mee dhaga'an jiru. Waca wayii keessan jira. Sittaa waca jinnii. Guddis badii siniin bana. Guyyaa kun jeeqi maannatti ganamaan kaatee natti iyyituuf dhimma maalii natti qabdaati? Ana moosii kan jeeqaaru dhaggeeffadhu. Edda galgala qottee keetiin lafa kana tumtee qe'ee koo jedhu. Isa sidiisaa immoo har'oon natti ol ba'uu barbaadde. Bilbila naaseen kan jedhu waliigaltee mana kiraa keenyaa keessa jira. Kan kee adduma ta'e inuma hin dadhabe kan kee gurra koo na dhukkube halkanii guyyaan irraa iyyita gurra koo na dadhabe yoo ati hin dadhabdu ta'e ani nan dadhabe. Maata akkasii godhaatiin dhimma maalii irraa qabdaati? Callisin irraa. Maal kun?
Daandii fa'aa dhufaa jira. Waaw baay'ee namatti tola. Saala. Daandii kam? Magana ganuftan. Akam. Naguma. Nora, Malsena. Akam isi. Akam uturuftani beddeni. Nora. Sena. Tata. Brada fete dufta bunni modern fire. Dan bisa rakib na yuti? Agora sim. Ati madolan te yung kabtu. Malolala. Yung gadi tayo. Buna ba yung mo part? Sarra kam na. Yung dufte. Marsilit. Kaman dufte. Achun biya din te dufte. Bagana ganus. Asa mati ka na dandi halo iya. Asa ko masih beri. Egal, bigyan din do. Muna pa ka. Nagasani. Naman. Surafa olifa. Nagasani. Harakon. Ay jolle sana. Badani sana sujalaati. Zero isatti bari. Wal badu silayu. Lafit bari jumla ke. Nukaajika. Wali bilbiltani betamo? Wali bilbileen beeno mo jala opanni ramal. Ganda guutu gaafatti. Ganda guutu amma kana fi saree waan daakoo fa'aa dura gaafachisiya. Saniin segaa gaafachuu ramal. Walin gaafannu taanaan immoo eenyuun nu gaafatare? Wal gaafachuu qaba. Waaqa bedhaame. Wayyuu duran teenye moo? Haadhatti bakka bitti moo? Jala butee moo wayitii kamtuna? Sama malam beekaa. Bujina. Tokko, lama, sadii, afur, shan. Kan na dhibu walgahii gandaatu as keessatti gaggeeffama moo? Maanni waansa? Nama miti bineensitu mana koo keessatti walitti qabame wanti si gashu jiraati? Mana kootii bar narraa fudhachuu barbaaddaa? Kan isa wal guuree mana namaa dhufuu safuu. Dinqe. Kotta naafati gad baanee asaf. Kotta gad baanee asaf. Inni jedhu seera kireeffataa fi kireessaan beekama. Walii galteen qabdan. Bittooti nyaatee kennumaaf fayyada. Immoo maalatti qabdaati maaloo amma keessummaa bootti leenaan obsitu. Dhimma mataa keetiiti waa'ee keessummaa. Keessummaa kedduma na dhaggeeffadhu. Keessummaan kee hin dhoomu kan kee. Sagaltu ol galaa sagaltu gabbaa sagaltu ol galaa sagaltu gabbaa. Kana biraan immoo manni fincaaniin guuta. Ibsaa akka kana fayyadamta. Bishaan akka kana. Yoo ta'e san qarshii koo tokko lama jedhe inni lakkaa'ee kana sitti kennu. Qarshii keetiin jiraachaa Maaloo. Adanaa kee boodaa suphee amma keessummaa. Inni dhimma koo miti. Guddis badii. Hello. Nagamu. Oh. Iyyeno abbaa koo nageera. Bunnis dhadhaanis nageera. Haa ta'u. Akkami jaalleen faa nadiin faa fayyaama isaaniiti? Harmeen koos nagaa jedhamne? Haa ta'u nagaatti naami ollaan hundumtu nagumaa? Haa ta'u nagaa kottu naami. Tole. Nagaan tura haa ta'u. Bokkaatu kana keessan deeman galfattoon bishaanuma fixuudhaan malee waan biraadhaan hin kaane. Ati bishaan baaldii lama naayyamtee jennaan mini kan mana kana gadi. Waliigalteen keenya guyyaatti bishaan baaldii lama. Bishaan baaldii lama sanaa wayyaa koo mitiiti. Otoo lafa kana miicee wanti si gashu jiraati. Jira. Keeffadhati sanirra darbe ati guyyaadhaan nan akka miqattu.
Guyyaa guyyaadhaan uffata kan miiccatu. Kan galgala ibsaa hamma halkan sa'aatii afuritti ibsitu dhiisnaanii sagalaan natti kaate. Ati yoo si jalaa qaban jedhanii yoo si dhaggeeffatan waan jettuudha. Guyyaa kan jeeqimee narraa deemi giddii koo. Ana kan nadhimu maan nama akkas sanyii baay'atu. Maanni sanyiinsi maan sanyiin akkas wal jaallatus. Tokko sagal ol galee sagal gabba. Maal anumti sittiin mana ijaarrattee qabdu iyyuu akkas keessummaan ittiin baay'atu. Raajiidhuma. Seenaa. Amma jalqabiitii kotota kee hundumaa gurra duuti mana koo naa bayi. Akkamitti harree jedhee harree isaa mana fidaan? Inni dhimma koo miti. Seeruma beektu ati? An seera kee siin beeku si wajjin haasaa xumureera. Jettee qodaa koo gadi guurtee balbala koo bantee hin qaanoftu. Sammuu ishee nagaa miniis ta'u. Biyyuma seerri keessan jira obseetee kun. Afachuu amman qoricha isheef qota. Hundumtuu akka qaba. Namni tokko yeroo mana kireeffatu inni kaan immoo yeroo kireessu waliigalteen jiraachuu qaba. Waliigalteen sun immoo seeraan hidhama. Seerri jiraannaan immoo akkas walitti bu'uun hin jiru. Mee seerri warra kireessee fi warri kireeffatee maal jedha laata? Ogeessa seeraa irraa hubannu. Dhimma amma ilaalchisee seeraan wal qabatee waan jiru. Waliigaltee jarreen gidduu jiru waliigaltee akkamii akka ta'e hin beeknu garuu waliigalteen kireessaaf kireeffataa yeroo murtaa'eef yookaan yeroo murtoofneef hin godhama. Akkaataa seera hariiroo hawaasaa Itoophiyaatiinis waliigalteen kireessaa yeroo godhamu kireessaan kireeffataadhaa fi mirga itti fayyadamuu ituu gidduun galiin ituu jeequmsa uumin mirga itti fayyadamuu guutumaan guutuutti dabarsuufii qaba. Kunis keewwata hariiroo hawaasaa 29:11 irratti haala ifa ta'een tumamee jira. Waliigalteen haala kamiin iyyuu waliigalteen kan addaan cituu danda'u yeroo muraasaaf yookaan yeroo murtaa'eef waliigaltee godhame irraatiin kan hafe waliigalteen kan addaan cituu danda'u duraan dursee beekachiisa yookaan akeekkachiisa kennuudhaanii waliigalteen yoo xinnaatee haala kaffaltii yookaan haala akeekkachiisaa ilaalchisee waliigaltee ifa ta'e yoo isaan gidduu hin jiru ta'e seera irratti hundaa'ee keewwata 29:66 fi 29:41 jalatti haala tumamee jiruuni yoo xinnaate ji'a tokkooti hanga ji'a sadiitti dursee akeekkachiisa kennee fi waliigaltee gamni lachuu addaan kutuu kan danda'u ta'a jechuudha.
Kanarra darbee jeequmsi isaan gidduutti uumamuun yookaan immoo haala mirga kireeffataa fi kireessaa haala sarbuudhaan gochaan godhame tokko irratti karaa hariiroo hawaasaa hubaatii ga'uu danda'u irratti hundaa'uudhaan beenyaa akka kaffaluu yookaan baasii akka bakka buusuu gaafachuun kan danda'amu ta'a jechuudha. Kunis maaloodha? Meeshaan yookaan qabeenyi kireeffataa yoo kan manca'u ta'ee yookaan immoo yoo kan badu ta'ee yookaan hubaatiin adda addaa kan irra ga'u yoo ta'ee fi haala kanaanii hubaatii ga'eef yookaan baasii kireeffataa seeraan ala akka baasu godhame sanaatii fi bakka akka buusu beenyaa akka kaffalu hariiroo hawaasaatiin himatamuu kan danda'u ta'a jechuudha. Kunis seera hariiroo hawaasaa keenyaa 2930 jalatti fi 2931 jalatti haala ifa ta'een tumamee jira jechuudha. Kanarras immoo darbee haalli irra darbee bakka abbaan qabeenyaa yookaan mana sana namni itti fayyadamu tokko bakka hin jirretti mana sana cabsanii galuun ofiisaatti of danda'ee akkasumas immoo qabeenyaa yookaan meeshaa namoota dhuunfaa akka manca'u yookaan akka badu yoo kan taasifamu ta'e haalli kun yakkaan kan gaafachiisu ta'a. Kunis seera yakkaa 604 keessatti bakka eeyyami nama mana sanatti fayyadamu yookaan kireeffataan sun hin jirretti cabsanii galuun ofiisaattiyyuu kan seeraan gaafachiisuuf kan adabsiisu ta'a. Kunis hanga adabbii hidhaa waggaa 3 fi adabbii qarshiis kan adabsiisu ta'a jechuudha. Haala cimaa yoo ta'e immoo yoo uumames immoo qabeenya amma gadi ba'ee jiru kana yoo kan hatamu kan badu kan manca'u gochaa kireessaa kanarraatiin kan ka'e hubaatii ga'u qabeenya dhuunfaa kanarratti hubaatii ga'uu isaarraatiin kan ka'e yakkaan kan gaafachiisu ta'a. Kunis keewwata 689 jalatti himannaan yeroo dhiyaatutti hidhaa salphaadha akkasumas adabbii qarshiidhaan kan adabsiisu ta'a jechuudha. Yeroo immoo haala cimaa jalatti immoo 690 jalatti hanga waggaa 7tti kan ga'u hidhaadhaan adabsiisuu kan danda'u ta'a jechuudha. Kanaaf seeraan haalli raawwatame kuni seeraan kan deeggaramuu fi kan fudhatama qabu waan hin taaneef karaa hariiroo hawaasaas karaa yakkaas kan gaafachiisuu danda'u ta'a jechuudha. Ogeettii seeraa addee Ayyaantuu Girmaa guddaa galateeffannaa baay'een keessan yaadanuu geessanittu isaan keessaa akkam jirtu qophiin keessan barsiisaa fi murteessaa ta'uu waan hubadheefin irratti hirmaachuu barbaada. Ani Abbaa Alangaa Hashim Tunaan jedhama. Hojiin koo Abbaa Alangaa godinaati. Balaan tiraafikaa akka biyyaattii fi naannoo keenyaatti hammaataa ta'eera. Ani garuu dhimma kanaaf furmaata kan ta'u muuxannoo biyyoottan hedduu walitti fiduudhaan seera qopheesseen jira. Kanaafuu carraa yoonaaf kennitani dhiyeessuun barbaada jetteetta. Lakkoofsa bilbilaa 0910 jalqabee kan 73 xumuramu. Isinii bilbilee turre obbo Hashim isin garuu bilbila hin kaasne ammas bilbila keenya nuu kaasaa dhimma balaa tiraafikaa irratti furmaatan qaba nama jedhu kan hin keessummeessine eenyuun keessummeessina. Kanaafuu gara waajjira keenyaa dhufuu dandeessu bilbila keessa nuu kaastanis bilbilaan haasa'uu dandeenya akkasumas nu bilbiluu dandeessu fayyaa ta'a. Kennaa qananii sagantaan safuu seeraa baay'ee barsiisaa fi bashannansiisaadha. Guddaa galatoomi zinnaaf jetteetta guddaa isin galateeffannaa nutis. Kanattaan suudhaan walaloo isinii dhiyeessina. Walaloo kana kan nu dhiyeessu Huseen Dabalaati. Nu faana tura. Akkuma jedhame yoon galle namaati na baraasi nan bara an Huseen Dabalaati. Egaa sammuun akka miillaa fiigee tabban ba'u miilli akka sammuu yaadee biran ga'u kan gorsa ciiga'u hin qabanaa nyaatu du'aa fi hirribni ollaa walii jiraatu.
jiraa du'aan qixxeetii namni yaadi isaa deege inna lamfatee bare andameen dhiisu beeke. Kaleessii fagoodha arri boritti siqaa barri sobe laafaadha suuta nama miliqaa. Qaxxisaatuu deemanii qarxamii qaxii cabu gaafii foon mukkulanii gaafii akaayii dhabu. Gaariin caalaan dhara gochi wanti amminaa waliin caallaa malee ana caalaan salphina. Egaa nagaa sin gaafachuudha dursa kan tolu anatti ashamaa harka fuudhee bakka jirtan maratti. Nagaan hunduma caalaa hin qabu dorgomaa Safuu Seerriyyuu nagaatti ta'anii argama. Egaa qottan dachaadhaan galchaa gombisaa danuu karra takkaan saaqame rabbi isinitti dhaaban. Barattan hunda caalaa doofaa beekumsaan qara godaa fi gubbana ishee qitii addunyaa bara. Isheen waa'ee keessan qaqqabdee asaaftu kophee fuchuu wajjin kiiloo 3 abaaftu. Inni lafaa ka'ee isin ammeessu dabaan surreen itti bolbollatee taa kofaltu gabaan. Egaa achumaa dhufa duruma duriitii qayyabadhaa Safuudhaa fi Seerrii obbolaa waliiti. Safuun yoo jiraate jibba bakkaa diigama furmaata argata rakkoo mareedhaan nu hiikama. Safuun yoo dhibe immoo daangaa ulfinaatu cabaa ijoolleen guuttee teessee maanguddootu iddoo dhabaa. Safuun ciigaamnaan barakaatu yarataa eebbatuma seenee abaarsi danataa. Safuun toora gadhiifnaan waan danuutu dhidhima gadheef gaarii foonii adda baasutu cima. Seerri dhibnaan jirana hiika dhaba waan martuu eeltee dafqitee kaatee bu'aa dafqa keen agartu. Seerri yoo dhibellee ulfina namummaatu xiqqaata isa abbaa qarshiitiif sabna qabutu bashee jiraata. Humni seeraa laafnaan jireenya tun tolu cinaacha lafaan ga'ee namni rafeen bulu. Kanaafitu walakkeessa safuutii fi seeraarra ejjennee Safuudhaa fi Seerrii obbolaadha jenne. Ammuma humna kootii ammuma naaf gala yeroon ibsuu yaalu ariitiin humnaa olii suuta deemuun caalu. Kanaaf safuu eeggatanii eebbaan borii ofii qaruudha sirriitti bilcheessanii hiika seeraa baruudha. Daa'imnuun irraa jedhanitu suuta afaan qaratti akkuma bulaa deemtu waan hin beekne baratti. Namni yeroo hunda taa'ee amminatti jaqoorsu mataatu bu'aafata beekee gaariin karoorsu. Namni akka hojii isaatti deemee dhara daldalu itti himaa ollaa bulanuu akni isaaf hin galu. Namni ol dha'ee gadi dha'ee dafqa namaa nyaatu boodi isaa badiidha kan isaan beekeen jiraatu. Beektee qabaattee jal'aa taanaa yaadni si keessa beekta qabdan jedhama tilaafa hiyyeessa. Dhabdee wallaaltee immoo qajeelaa yoo ta'e yaadni sirraa hubatamu. Abdadhu ati qabeessaaf beekaa egereen isaa abdatamu. Ati waan gaarii yaannaan arri kun dhimma isheeti yoo siif darbuu baate ni darba ilmoo keeti. Kabajamuu yoo fedhanii nama namummaa isaan kabajuudha dursanii mirga ofii kabachiisuufis dirqama ofiillee beekuudha cimsanii. Egaa bakka jirtanitti dhagaa wal dhageessisaa itti wal afeeraa torbanitti al tokko sagantaa mi'ooftuu qophii Safuu Seeraa galatooma. Walaloo dhama qabu kana kan nu dhiyeesse Hussein Dabalaa guddaa galateeffannaa. Sagantaan keenya Safuu Seeraa kanarraaf jennee qindeeffannee kan amma ammaatti daawwattan fakkaata. Waan nu wajjin turtanii nu daawwattaniif guddaa isin galateeffanna. Torban sagantaa wal fakkaatu wal geenyaa nagaatti. Safuu Seeraa, Safuu Seeraa, Safuu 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 Seeraa, Safuu.